Ministeerri muummee Abiyyi daawwannaa hojiif erga gara Keenyaa imalanii har'a guyyaa lammaffaadha. Guyyaa kaleessaa pirezidaantii Keenyaa Wiiliyaam Ruutoon simatamanii har'a immoo masaraa mootummaa Keeniyaatti simannaan ho'aan godhameeraaf. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmadii fi pirezidaantii Ruutoon waliin ta'uun har'a ibsa gaazexeessitootaaf kennu jedhamee osoo eegamuu hin kennin hafan. Kanarratti hiikaa fi tasaa waan qindeesse qaba. Daawwannaa hojii guyyaa lamaaf Keeniyaatti kan argaman Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad pirezidaantii biyyattii Wiiliyaam Ruutoo waliin miidiyaaleef ibsaanii kennu jedhamee eegamaa ture osoo hin kennin hafan. Hanga kamisa boruu Naayiroobii kan turan Ministeerri muummee Abiyyi hariiroo biyyoota lamaaniif haala naannoo baha Afrikaa irratti pirezidaantii Ruutoo waliin ni mari'atu. Kibxata waaree booda magaalaa guddoo Keeniyaa Naayiroobii kan seenan muummee ministeera Abiyyi roobii ganama immoo masaraa mootummaa Keeniyaatti simannaan ho'aan godhameeraaf. Simannaa kana booda dureewwan biyyoota lamaanii miidiyaaleef ibsa akka kennan sagantaan bahee ture. Haa ta'u malee miidiyaaleen bakkichatti argamuun dureewwan lamaan gara masaraatti erga ol deebi'anii sababa karoorri jijjiirameef ibsi miidiyaaleef kennamuu hafuu gaazexeessitootatti himameera. Sababa karoorichi jijjiirameef garuu hin ibsamne. Pirezidaantii Ruutoon kibxata muummee ministeera Abiyyi erga simatanii booda waliin ta'uun giddugala ICT Samar Biizines Paarkii jedhamu eebbisaniiru. Muummee ministeera Abiyyi yaa'ii eegumsa naannoo dhaabbata biyyoota gamtoomanii jaaffaa wixata guraandhala 27/2024 eegaluun hanga jimaatatti turu irratti boruu akka hirmaatan eegama. Muummee ministeera Abiyyi daawwannaa isaanii kanaan walta'iinsa nageenyaa fi diinagdee irratti pirezidaantii Ruutoo waliin marii akka taasisan gaazexaan biyyattii Zastar jedhamu gabaaseera. Mariin dureewwan biyyoota lamaanii keessattuu haala Itoophiyaan buufata doonii Laamuu itti fayyadamtu irratti kan xiyyeeffatu ta'uu gabaasi kun eereera. Muummee ministeera Abiyyi daawwannaa isaanii Keeniyaatti taasisan guyyaa kamisaa xumuruudhaan daawwannaa hojii guyyaa sadiitiif ammoo biyya ollaa Keeniyaa kan taate Taanzaaniyaatti akka imalan himameera. Pirezidaantiin Taanzaaniyaa Saamiyaa Suluhu Hassan muummee ministeera Abiyyi waliin dhimmoota walitti dhufeenya diinagdee fi dippiloomaasii biyyoota lamaanii irratti akka mari'atan ministeerri dhimma alaa Taanzaaniyaa ibseera. Dureewwan lamaanis dhimmoota geejjibaa, qilleensaa, dhiyeessii humna elektirikii fi dameewwan kaan irratti mari'achuun walitti dhufeenya duraan qaban cimsuudhaaf waliigaltee waliif ni mallatteessu jedhamee eegama. Namoota sababii ogummaa harkaatiin budaadha jedhamuun daraman keessaa tokko Agaaziidha. Abbaa ijoollee 8ti. Yeroo ammaa garuu qe'ee isaarraa baqateera. Ijoolleen isaas barumsa adda kutaniiru. Waraana yookiin rakkoo biraatu qe'ee irraa isa buqqise miti. Kanneen budaa jedhanii isaaf maatii isaa waaman jalaa baqachuuf akka qe'eetii baqate mana namaa jiraataa jiru BBC'tti hime. Nama kana dabalatee namoonni meeshaalee qonnaa kanneen akka maarashaa tuman, meeshaalee faayaa warqii fi kaan shamarran ittiin miidhagan tolchanii fi meeshaalee amantaa kaan qopheessan budaadha jedhamanii akka dararaman dubbatu. Kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraayitti erga waraanni dhaabatee gaa'illu murii malee reebichi hafuura hamaa baasuuf jedhamee fi budaan nama nyaate oduuwwan jedhan baay'inaan dhagahamu. Nageenya isaaf jecha maqaa isaa ka jijjiirree Agaaziin akka lakkoofsi Itoophiyaa bara 2011 eegalee aanaa Indaartaa keessatti budaadha himata jedhuun isaaf maatii isaa irratti dararaan guddaa gahaa jiraachuu BBC'tti hime. Inuma guyyaa tokko dargaggoonni afur ati budaadha jedhanii reebuun isa saamanii du'eera jedhanii akka isa dhiisanii deemanii fi kanaanis gaddi cimaan akka itti dhagahame ibsa. Ijoolleen isaas sababa kanaan miidhamaniiru. Waanan sibiila tumuuf beekaadha budaadha jedhamnee anaaf ijoolleen kiyya namaa gadi taane. Amma manni kiyya diigameera. Lafa koo dhiisee beelaa fi qorraan waxa lamaan jiraadha. Dargaggoonni afur haadhaa fi obboleettii koo nyaattetta jechuun na reebanii du'eera jedhanii na dhiisanii deeman. Sababa kanaan haala suukaneessaan kan ajjeefaman namoonni reeffi isaanii hin argamne illee jiru. Osoo Waaqayyoon qixan uumee jiru qeesinillee haadha warraa koo nyaatte hojii kee kana dhaabe jechuun ofirraa na fageesse. Sababa kanaan bataskaana jaaladhurraa qollefameera. Kanneen sibiila tuman hawaasni budaadha waan jedhuuf daree keessatti illee kanneen waliin baratan isaan waliin taa'uu didu. Waldaan ogeeyyii hojii harkaa Tigraay miseensota isaa irratti haleellaan raawwatu dabalaa adeemaa akka jiru ibsa. Kunis maqaballeessii, doorsisuu, qe'eedhaa buqqaasuu hanga ajjeechaa ni gaha jedha. Kunis waggoota afran dabran dabaluu fi addatti immoo aanaa Hinxaaloo jedhamu keessatti hammaachuu waldichi qorannoo geggeesse jedheen bira gahuu ibse. Ogeessi seeraa Barheen mootummaanis dhimma kanaaf xiyyeeffannaa kennuu dhabuun rakkoo kana hammeesseera jedha. Eelee, qottoo, distii, warqii fi kaan waan hojjeteef beekadha gara bineensatti geeddaramuu budaadha jedhanii ajjeefamaa jiru. Lubummaa fi jireenya hawaasummaa keessaas qollifamaa jiru. Mootummaan xiyyeeffannoo osoo hin kennin waan callifameef namni du'aa jira. Komii yeroo dhiyeessitus callisaa jedhamee haqni osoo hin argamin tureera. Waldaan ogeeyyii hojii harkaa Tigraay haleellaa raawwataa jiruuf hordoftoota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa himata.
bakkeewwan sabalaa tokko tokkotti budaan abaluu jedhamu si nyaateera jecha ogeeyyii balaaf saaxilaa jiru jechuun himata waldaan kun. Kanneen badii kana raawwatan keessaa harka 99 ka ta'an namoota ani kiristaanadha ofiin jedhanidha jedhu obbo Barheen. Kanaaf deebii ka kennan hojii geggeessaan kutaa lallaba biyyaa Shiree Indasillaasee Niburaa'id Tasfaayit Tawalda maqaballeessiin ogeeyyii harkaa irratti raawwatamu fudhatama hin qabu jedhu. Hawaasa keessatti nama nyaatu nama ajjeesu dubbiin jedhu bu'uura amantaa akka hin qabne ibsu. Kamsi ayina sabaatis qatri sab koyna wucilamus mishat ድማ ተፈጢሮም dubbiiwwan jaarraa hedduuf hawaasa keessa turan ni jiru. Haa ta'u malee yaada guyyaa nama ta'anii halkan miila afur baasanii rifeensa biqilchanii waraabessa ta'anii deebi'anii immoo nama ta'u jedhu deeggaru tokkollee macaafa qulqulluu keessa hin jiru. Dureewwan amantaa Ortodoksii Tigraay loogii ogeeyyii harkaa irratti gahu mormuun murtee dabarsuu Niburaa'id Tasfaayee himaniiru. Barteedhaan hawaasa keessatti nama tokko xiyyeeffatanii ilaaluun hafuura keessoo namaa arguun danda'ama jedhanii ka amanan jiru. Kanaaf ija kee nurraa buqqaase ka jedhan jiru. Ogeeyyiin xiinsammuu garuu jeequmsa miiraati jedhu. Namni tokko natti goomata yaaddoo jedhu sodaa fi dhiphuun kan uumamanidha jedhu. Namni tokko tasa rakkoo keessa gaafa seenu namoota natti goomatu jedhutti quba qaba. Sababii kanatti namoota budaa jedhee waamurratti haleellaa raawwata jedhu. Hayyuuleen folkloorii fi antiroopooloojii budaan qaama bartee hawaasaa keessaa tokko jedhu. Yuunivarsiitii Finfinnee muummee afaan Amaaraa ogbarruuf folkloorii irraa ka dubbisne obbo Muluqan Nigaatu dhimma budaa fi kaaniin wal qabatee seenessa hawaasa Gondor keessa jiru akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2006 qorataniiru. Akka qorannoo isaaniitti ilaalchi akkanaa hawaasa Itoophiyaa garaagaraa keessa jira. Namni budaadha jedhamee shakkamu gaafa namas ta'e horii ilaalu dhukkuba akkasumas rakkoo namatti fida jedhanii ka amanan xiqqaa miti. Darbees nama nyaatan fudhatanii gargaartuu ofii godhatu jedhamee hawaasa keessatti amanama jedhu. Kanattis hawaasi budaan na nyaate yookiin na nyaatti jedhanii waamu jechuun BBC'tti himan. Itoophiyaa dubbii xiyyaarri isaa ka Qaataar waliin walitti bu'uuf ture jedhame irratti deebii kenne. Torbee darbe xiyyaaronni daandii qilleensaa biyyoota lameenii daangaa qilleensaa Soomaaliyaa keessatti sababii dogongora to'attoota tiraafikaa qilleensaatiin Moqadishootiin walitti bu'uuf turan oduun jedhu dhagahamee ture hiikaa fi tasa. Taatee daandiin qilleensa Itoophiyaa fi kan Qaataar daangaa qilleensa Soomaaliyaa keessa balali'aa turan sababii dogongora to'attoota tiraafikaa qilleensa Moqadishootiin walitti bu'uuf walitti hiiqanii turan jedhamee ilaalchisuun daandiin qilleensa Itoophiyaa deebii kenne. Xiyyaarri daandii qilleensa Itoophiyaa lakkoofsi balaliisaa ET 602 ta'ee sanbata guraandhala 24 Finfinnee irraa gara Dubaayitti balali'aa osoo jiru xiyyaarri Qaataar ol fageenya inni irraa turetti dhiyaachaa akka ture odeeffannoo akka argate BBC'tti hime. Taatee sana ilaalchisee qorannoon dabalataa fi tarkaanfiin sirreeffamaa akka taasifamuuf abbaa taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaa fi Somaaliyaatti gabaasi taasifamuu daandiin qilleensichaa beeksiseera. Aviyeeshiniin Somaalilaand xiyyaarri Qaataar odeeffannoo dogoggoraa to'attoota tiraafikaa qilleensa Moqadishootiin kennameefiin ol ka'iinsa isaa waan dabaleef xiyyaara daandii qilleensa Itoophiyaa waliin walitti dhiyeenya yaaddessaa akka turanii fi walitti bu'uuf walitti siiqanii akka turan beeksisee ture. Abbaan taayitaa aviyeeshinii Somaaliyaa gama isaatiin walirraa fageenyi xiyyaarota lamaan jidduu ture kan balaarra buusuu hin turre jechuun waakkate. Xiyyaarri daandii qilleensa Itoophiyaa qilleensa Somaaliyaa irra ol fageenya faana 39 balali'aa ture. Ol fageenya irra tureen xiyyaarri gara biraa dhufaa jiraachuu gorsaa tiraafikaa yookaan tiraafikaa divaayizariin akka qaqqabee ture beeksise. Xiyyaarri qabeenyummaan isaa kan Qaataar ta'ee fi guyyaa keessaa sa'aatii 6 fi daqiiqaa 32 yoo ta'u ol fageenya xiyyaarri daandii qilleensa Itoophiyaa irraa balali'aa tureen itti dhiyaachaa akka jiru gorsi tiraafikaa akka isa qaqqabee ture daandiin qilleensa Itoophiyaa BBC'tti hime.